Akkam jirtan freshman logic boqonnaa shanaffaa ilaallaa informal fallacy. Boqonnaan shanaffaan waa'ee fallacytii kan inni haasa'u. Fallacy jechuun loojikii sababa qabeessa ta'e keessatti dogongoroota, mudaawwan akkasumas hanqinnoota uumaman jechuudha. Fallacy jechuun waa'ee isaati kan ilaallu jechuudha. An argument can be good or bad depending on the relationship between the premise and conclusion. Argumentii yookiin falmiin tokko gaariidha yookiin badaadha kan jennu walitti dhufeenya yookiin hariiroo premisesiin yookiin conclusioniin guduunfaan qaburratti hundoofneti jechuudha. Badaa yookiin gaarii kan jennu. Isa kana sirriitti ilaaluudhaaf kanaan dura yeroo ilaallu argumentii yookiin falmiin bakka lamatti qoodama jennee jira. Deductive argumentii fi inductive argumentii jenne. Deductive argumentii kan jedhamu premisesiin keenya gaaraantii yookiin wabii guutumaan guututti konkuluuzinii keenyaa yoo kan kennu ta'ee kana jechuun yaadni bu'uuraa guutumaan guututti guduunfaa yookiin yaada xumuraasa yoo kan deeggaru ta'ee deductive argument jennaan. Inductive'n immoo probability waan ta'eef kuni mastiidha. Deductive keessatti premisesiin konkuluuzinii deeggaruun mastiidha. Inductive keessatti immoo probability waan ta'eef maal ta'uu qaba? Strongly ciminaan yoo kan deeggaru ta'e. Premisesiin keenya ciminaan konkuluuzinii keenya yoo kan deeggaru ta'ee inductive argument jennaan jechuudha. Deductive argumentiin keenya premisesiin keenya guutumaan guututti yoo kan konkuluuzinii deeggaru ta'ee deductive'n sun maal jedhama? Valid argument jedhama jechuudha. Fakkeenyaaf all dogs are animals kan jedhu premisesii yookiin yaadni bu'uuraa tokko jira. Yaadni bu'uuraa lammaffaa premisesiin lammaffaan immoo cat is a dog jedha. Konkuluuziniin keenya immoo therefore cat is an animal jedha. Amma asirratti deductive inductive waanuma fallacy illee ilaaluudhaaf akka fayyadamtan yeroo hundaayyuu inni jalqaba dhufe kun all dogs kan jedhu kana A jettaniin. Animaaliin asitti B'dha. B jettaniin kana. A'n B ta'ee kaatiin immoo haaraa dhufee ma C'dha. C jettan. Doogin immoo maaliin asitti A waan tureef A'dha. A'n B yoo ta'e C'in A yoo ta'e konkuluuzinii irratti C'in maal ta'a? Kaatiin C'dha asitti animaaliin immoo B'dha. C'in B ta'ee jedha. Kanaafuu argumentiin kun maal inni? Deductive argumentii, valid argumentii ta'ee jira jechuudha. Guutumaan guututti konkuluuziniin kun premisisoota kanneen lamaan irraa kan fudhatamedha jechuudha. Yoo deductive argumentiin keenya immoo premisesiin keenya deductive argumentii keessatti konkuluuzinii guutumaan guututti hin deeggarre ta'e immoo maal jennaani? Invalid argument jennaan. Fakkeenyaaf all dogs are animals, cat is an animal, therefore cat is a dog kan jedhu kana yoo laalle kun akkuma reef jenne A jennee fudhannaa salphamatti jechuudha. Kun animals kan jennu B jennaan. Kaatiin C'dha. Animaaliin asitti amma B ta'ee jira. Inni kun immoo therefore cat is a dog kan jedhu kun C maal ta'e? A ta'e asitti. Dogin A'dhaami? C is A jedha. Amma argumentiin kun invalididha. Jalqaba A'n to B yoo kan ta'u ta'e C'in to A ta'a. Jalqaba C'in maal argata? A argatuu qaba. Argumentii keessatti jechuudha. Kanaafuu asitti jalqaba A'tu dhufuu qaba. Cat is a dog jechuu qaba. Ergasii cat is an animaliin dhufa jechuudha. Kanaafuu kun garuu waan wal jala jijjiireef konkuluuziniin kun premisesii kanarraa guutumaan guututti hin fudhatamne jechuudha. C to A ta'uu kan qabu, C to B ta'ee, C to N premisesii ta'uu kan qabu gara konkuluuzinii dhufe jechuudha. Kanaafuu guutumaan guututti premisesiin kun konkuluuzinii kana waan hin deeggarreef argumentiin kun maal jedhama? Invalid argument jedhama jechuudha. Inductive argumentii keessatti illee sanuma. Premisesiin keenya ciminaan yoo kan konkuluuzinii deeggaru ta'e argumentiin sun strong argumentiidha. Inductive keessatti jechuudha. Yoo premisesii keenya sirriitti hin deeggarre ta'e immoo konkuluuzinii san jechuudha. Argumentiin sun inductive argumentii keessatti weak ta'a jechuudha. Gama biraatiin valid argumentii ta'e argumentiin keenya valid ta'e plus all true premises yoo kan ta'u ta'e deductive keessatti validii ta'e plus premisisoonni hundi true yoo kan ta'u ta'e asitti immoo inductive ta'e strong kan ta'ee fi premisisoonni jiran yaadni bu'uuraa isaa guutuu yoo kan dhugaa yoo kan ta'an hundi isaanii ta'e argumentiin sun good argument jedhama. Good argument. Valid plus true premises yoo ta'e good argumentiidha. Strong plus all true premises yoo ta'e illee maal inni? Good argumentiidha. Gama biraatiin valid argument plus all true premises yoo kan ta'u ta'e sound argumentiidha. Sound argument jechuun is a good argumentiidha for deductive argumentiidhaaf. Inductive argumentiif immoo cogent jedhama. Good argument jechuudha. Kanaafuu cogentiin illee good argument jedhama jechuudha. Gama biraatiin valid argumentii ta'ee premisesiin isaa yookiin strong inductive argumentii ta'ee premisesiin isaanii yoo kan soba ta'u ta'e valid
Deductive irratti valid plus false premises ta'e, inductive immoo strong plus false premises yoo kan ta'u ta'e, argumentiin sun as a bad argumentii ta'a jechuudha. Bad argumentii ta'a. Gama biraatiin immoo invalidii ta'e deductive argumentii keessatti, inductive keessatti immoo invalid yoo weak yoo kan ta'u ta'e, argumentiin kun ammallee maal ta'a? Bad argumentii ta'a jechuudha. Bad argumentiin sababa invalidiitiin akkasumas sababa weak argumentiitiin argamu kun maal jedhama? Fallacious jedhama jechuudha. Maal qaba? Dogongora qaba, rakkoo qaba, hanqina qaba, mudaa qaba jechuudha. Argumentiin kun falmiin kun. Inni sirrii ta'e isa valid yookiin sound jennuun kun validii ta'e soundii kan ta'e good argumentiidha. Validii ta'e false premises kan qabullee maaltu jira? Wanni false jira jechuudha. Invalidii keessatti immoo premisesiin conclusioniin isaa false ta'ee jira. Kanaafuu inni kun illee dogongora qaba. Kun immoo asitti falseidha premisesiin isaadha. Soundii keessatti hoo argumentiin sun validiidha. Premisesiin immoo dhugaadha. Mudaa homaatu dogongora homaatu hin qabu jechuudha good argumentiin. Bad argumentuun garuu irarii wayiidha, dogongora wayiidha, mudaa wayiidha, hanqina wayiidha kan qabudha. Hanqina falmii keessatti hanqina akkasii kan qabu sun maal jedhama? Fallaasii jedhama jechuudha. Kanaafuu fallaasii jechuun refers to a logical defect or flaw or fault that certain argument exhibits in its structural arrangement or reasoning process or in the content of its statement used as a premises or conclusion for various reasons other than merely false premises. Kanaafuu fallaasii jechuun loojikii keessatti maal hanqina jiru, defect kan jennuun, flaw mudaa jiru yookiin fault dogongora jiru. Dogongoroonni kunniinis kan maal dababoo sababa structural arrangementii yookiin caasaa sababa caasaa isaaniitiin yookiin boca isaaniitiin yookiin reasoning processiin adeemsa sababeeffannaati irratti hundaa'eetiin or in the content of its statement qabiyyee isaaniitii irratti sababoota kanneeniin dogongoroota yookiin mudaa yookiin hanqina uumaman yeroo maal fayyadamnu? Premisesii fi conclusionii fayyadamnu. Yaada bu'uuraa keenya yookiin conclusionii keenya yeroo fayyadamnu, conclusionii fi yaada bu'uuraa keenya keessatti qabiyyeedhaan akkasumas bocaan akkasumas caasaadhaan sababeeffannaadhaan hanqinnoonni uumaman, mudaawwan uumaman, dogongoroonni uumaman sunniin fallaasii jedhamu jechuudha. Fallaasii jedhamu kun jechuudha. Kanaafuu sababoota garaagaraatiin kan uumamu akkuma jennee sababa qabiyyeetiin, sababa bocaatiin, sababoota garaagaraatiin ta'uu danda'a malee maal ta'uu hin danda'u? Merely false premises qofa miti jechuudha. Premisesiin tokko false ta'e jennaan is bad argumentiidhaami akkuma leef laalle. Premisesiin false ta'e jennaan argumentiin tokko even valid ta'uyyuu premisesiin sun maal ta'a? False ta'a jechuudha. Argumentiin sun bad argumentii ta'a. Haa ta'u malee fallaasii keessatti premisesiin false ta'e qofa miti sababoota garaagaraatiin, sababa qabiyyee isaatiinis, sababa caasaa fi boca isaatiinis fallaasiin argumentiin tokko fallacious ta'uu danda'a, bad argument ta'uu danda'a jechuudha. In general, it violates standard rule of good argumentation. Walumaa galatti seera yookiin dambii falmii gaariidhaa kan cabsuudha jechuudha. Kan cabsuudha jechuudha. Fallaasiin. Kana jechuun reefa yeroo laallu good argument kan jedhamu valid plus true premisesidha jennee jirra. Good argument kan jedhamu standard rulein isaadha. Argumentiin tokko good argument kan jedhamu valid ta'uu qaba jalqaba plus immoo true premises ta'uu qaba. Inductive argument irratti immoo strong ta'uu qaba plus immoo true premises ta'uu qaba. Kana keessatti garuu defectiin jira. Dogongorri wayii jira, hanqinni wayii jira, mudaa wayiidhaa waan jiruuf kana keessatti immoo dogongorri homaatu hin jiru. Good argumentii keessatti argumentiin sun validiidha plus immoo premisesiin isaa dhugaadha jechuudha. Valid ta'uudhaaf jalqaba conclusioniin isaatu dhugaa ta'uu qabaami. Premisesiin dhugaa taanaan conclusioniin must dhugaa ta'a. Argumentii kana deductive fi inductive keessatti jechuudha. Strongly ta'a kana keessatti illee. Kanaafuu mudaa homaatu hin qabu jechuudha good argumentiin. Hanqina homaatu hin qabu, dogongora homaatu hin qabu. Kuni garuu hanqina wayiidha, dogongora wayiidha, mudaa wayiidhaa qabaatee jennaan sun seera yookiin dambii good argumentation yookiin falmii gaariidhaa kan cabsuudha jechuudha. Eenyu? Fallaasiin. Waa'ee dogongoraa, waa'ee hanqinnaa waan ta'eef jechuudha. There are 4 general criteria of good argument. Argumentiin tokko gaariidha kan jedhamu ulaagaalee 4 qaba jechuudha. Akkuma waliigalaatitti argumentiin tokko gaarii kan isa jechisiisu ulaagaa 4dha. An argument is good only if premises satisfy all 4 criteria.
Argumentiin tokko falmiin tokko gaariidha kan jedhamu premisisiin yookiin yaadni bu'uuraa isaadha. Kiraayiteeriyaawwan yookiin ulaagaawwan kanneen afran yoo kan guutan ta'e qofaadha jechuudha. Keessaa tokko hir'ate taanaan argumentiin sun good argumentii hin ta'u jechuudha. Inni jalqabaa relevansiidha. Relevansii jechuun barbaachisummaa yookiin walitti hidhata yookiin walitti dhufeenya premisisiif conclusionii jechuudha. Relevance kan jennu barbaachisummaa isaadha yookiin walitti hidhata isaanii jechuu dandeessa. Premises must relate directly to the conclusion. Inni jalqabaa premisisiin guutumaan guututti conclusioniidhaan maal ta'uu qaba? Wal qabatuu qabaadha. Guutumaan guututti conclusioniidhaan kan wal qabate ta'uu qabaadha premisisiin. Relevance kan jennuun. Fakkeenyaaf I should get an A because I like this class example kan osoo fudhannee I should get an A kan jennu kun conclusioniidha because I like this class keessatti immoo kun premisisiidha. Namni barataan tokko A kan argatuuf kutaa san yoo jaalate qofa miti. Kutaa jaalachuun barataan tokko akka barumsa tokko section fakkeenyaaf barumsa loojikii jaalachuun barataan sun A akka fidu isa hin taasisu. Cimee qo'achuu kutaatti argamee barumsa san barachuu, assignmentii kenname hordofuu, qorumsa sirnaan dalaguu, waan ajajame hunda isaa kenname hunda sirnaan raawwachuudhaan qabxii fiduudhaaf kan isa gargaaru malee jaalachuun qofti akka fidu isan taasisu. Kanaafuu relevantii miti jechuudha argumentiin kun guutumaan guututti mastii miti jechuudha. Argachuudhaaf kutaa san jaalachuun qofti gahaa miti jechuudha. Guutumaan guututti waan wal qabatee miti. Kanaafuu relevantii miti jechuudha argumentiin akkana. Acceptability dha kan biraa fudhatamummaadha. Premises should be believable kan ta'e kan amanamu yookiin reasonable sababa kan qabu ta'uu qabaadha. Argument premises yaadni bu'uuraa jiru sun kan namni amanu ta'uu qaba. Kan nama amansiisu akkasumas reasonable sababa kan qabu sababa dhiyeessuu kan danda'u ta'uu qabaadha. Inni biraa sufficiency dha gahaa ta'uu qabaadha. Gahaa ta'uudha. Premises must provide enough support for the conclusion. Premises yaadni bu'uuraa conclusioniidhaaf deeggarsa gahaa ta'e enough kan ta'e gahaa kan ta'e gochuu qabaadha. Ammas keessatti conclusionii kanaaf I like this class kan jedhu kun deeggarsa cimaan kennineef jaalachuun qofti akka fidu isa deeggaraan jiru. Qabxii gaarii fiduudhaaf qorumsa hojjechuun, assignmentii hojjechuun, attendance kutaatti argamanii hordofuun wantoota kanniin waan hin qabneef sirritti cimee hin deeggarre jechuudha premisiin kun argumentii kana conclusionii kana. Kanaafuu sufficiency'n barbaachisaadha. Gahaa ta'uu qabaadha. Maaliin premisisiin deeggarsi yaadni bu'uuraa conclusioniidhaaf godhu gahaa ta'uu qabaadha. Inni biraa rebutability dha. Rebutability jechuun mormiidha. The argument should address and respond to strong objection. Argumentiin keenya sun falmiin keenya saniidhaaf falmii cimaadhaaf mormii cimaa jiru saniidhaaf deebii kennuu kan danda'u ta'uu qabaadha. Rebutability mormii jiruuf falmii keessa wanti jechoonni wal morman yaadonni wal morman jiruumi isaadhaaf strong objection falmii saniidhaaf deebii cimaa ta'e kennuu kan danda'u ta'uu qabaadha. Rebutability kan jennuun. Kanaafuu violating any one of these leads to fallacy. Kanneen afran keessa inni tokko hir'ate jechuun argumentiin sun maal ta'a? Fallacious ta'a jechuudha. Argumentii mudaa qabu, dogongora qabu yookiin hanqina qabu ta'a jechuudha. Tokko yoo kan hir'atu ta'e isaan kanneen afran keessa. Isaan afran guutuu yoo kan qabaatu ta'e argumentiin sun good argumentiidha. Isaan kan afran keessaa tokko hir'ate taanaan garuu fallacious bad argumentii ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf I should get an A because I studied hard and completed all my assignment yoo kan jedhu ta'e amma kun maal ta'ee jira? Good argumentii ta'ee jira. A kan argadha jedhee kan yaadu kan eeguuf maal yoo ta'edha? Cimee yoo kan dubbisu ta'e assignmentiin irraa eegamu hunda kan sirriitti hojjedhu yoo kan ta'e A fida jedhee yoo kan eegu ta'e amma maal ta'ee jira? Argumentiin kiyya good argumentii ta'ee jira. Relevancy, acceptability, sufficiency, rebutability san kan qabatu ta'ee jira jechuudha. Kanaafuu isa kana sirriitti hubachuu barbaachisaadha. Inni biraa type of fallacy dha. Fallacy'n kanaafuu akkuma reef jennee falmii sababa qabeessa keessatti hanqinoota uumaman, dogongoroota uumaman, mudaawwan jiran sunniin fallacy'dha jennee jira. Fallacy'wwan kunniin mudaawwan dogongoroonni yookiin hanqinoonni falmii keessatti uumaman kunniin bakka lamatti kan qoodaman. Formaalii fi informaal jedhamu. Formaalii fi informal jedhamuun bakka lamatti qoodamu. Formal jechuun a fallacy committed due to structural defect of an argument. Kan isaan uumaman sababa structural defect falmii san keessatti dogongora yookiin hanqina structureetiin, caasaatiin yookiin bocaatiin yookiin bifaatiin, boca isaatiin kan uumamudha.
Form jechuun bifaadhaan formal kan jedhu formiidha kan inni represent godhu sababa structure yookiin formii isaatiin hanqina uumamu yookiin dogongorri uumamu sun formal fallacy jedhama jechuudha. Because the problem that causes them is structural defect. Sababoonni formal fallacy uuman structural defect hanqina yookiin dogongora caasaati yookiin boca isaati. They may be identified through mere inspection. Kanaafuu salphumatti ilaallee adda baasuu dandeenya jechuudha. Mere inspection ilaalleetuma adda baasuu kan dandeenyudha bifa isaa jechuudha. Formii yookiin structure isaa boca isaadha, bifa isaadha yookiin caasaa isaadha ilaallee kan gargar baasuu dandeenyudha. Salphumatti mere inspection ilaalleetuma jechuudha. Xiinxalleetuma kan ibsuu dandeenyu. Kun akkana jechuu dandeenyu. Found only in deductive argument. Kan biraa kan hubachuu qabdan formal fallacy kan inni uumamu deductive argumentii keessatti qofaadha jechuudha. Maaliif deductive argumentiin identifiable formii waan qabuuf bifa ittiin gargar ba'uu adda baasuu dandeenyuun kan qabu waan ta'eef fakkeenyaaf categorical syllogism, disjunctive syllogism fi hypothetical syllogism waan of keessatti qabuuf maaliin deductive argumentii. Kanaafuu formal fallacy kan inni uumamu deductive argumentii qofa keessatti jechuudha. Categorical syllogism kan jennuun jechoota akka all, none, some kan jedhu yoo kan jalqabu ta'e argumentiin tokko categorical syllogism jenna. Jechoota akka distinctive syllogism kan jennuun either, or kan jedhu yoo kan jalqabu ta'e immoo disjunctive syllogism jedhama. Hypothetical syllogism kan jedhamu immoo conditional statementiidhaan bifa saniin kan ta'amu if fi then kan of keessatti qabatu yoo kan ta'u ta'e jechuudha. Yeroo laallu categorical syllogism fallacy keessatti all tigers are animals, all mammals are animals, therefore all tigers are mammals jedhama. Akkuma asirratti argitan qeerransoonni hundi bineensota jedha. All mammals are animals, hoosiftoonni hundi bineensota jedha. Therefore kanaafuu qeerransoonni hundi hoosiftootaa jedha. Argumentii kana keessatti. Amma kanaan dura akkuma laalle argumentii kana karaa isin ittiin baaftan tigersiin eedha. Animalsiin maal ta'a? B ta'a. Mammalsiin maal ta'a? Haaraa waan ta'eef C ta'a. Animalsiin asitti maal jenne? B dha. Kanaafuu B ta'e. Therefore all tigersiin maal ta'e? A ta'e. Mammalsiin hoo? Kan asitti fayyadamne C dha. Kanaafuu A C dha. Argumentiin kun bifa kanaan kan inni taa'e jechuudha. Haga following form bifa kana kan qabu. ARB, all, CRB, all, conclusionii keessatti immoo all ARC jedha. Amma akkuma asirratti argitan N B yoo kan ta'u ta'ee asitti B'n C dha kan ta'uu qabu. Maaliif? Conclusionii keenya keessarratti, conclusionii yaada xumuraa keenya irratti maalidha kan nuu kenname? ARC dha jedhee jira. ARB ta'ee jira. ARC yoo kan ta'u ta'ee BRC dha kan asitti ta'uu qabu malee C'n to B hin ta'u jechuudha. Argumentiin keenya A to C, A to B ta'ee jira. Conclusioniin keenya immoo A to C yoo kan ta'u ta'ee argumentiin keenya kan as premisisiin lammaffaarra jiru kun immoo C to B osoo hin taane BRC ta'uu qaba turedha. Dogongoraa asitti uumameedha jechuudha. Kanaafuu through mere inspection of this form kanaafuu akkanumatti ilaallee inspectioniidhaan ilaaluudhaan qofa the argumentiin kun invalid ta'uu isaa hubanna jechuudha. Leetarii ABC, N tigerii, B'n animalii, C'n mammalii ta'uudhaan akkuma reef kenne kanaan hubannee jechuudha. Kanaafuu tigeroonni hundi animaliidha kan jedhu kana asitti B yoo kan ta'u ta'ee C'n yookiin A dha kan ta'uu danda'u kan qabu C'n asitti A yoo kan ta'u ta'ee asitti immoo C'n B ta'a jechuudha. Conclusion irratti N to C yoo kan ta'u ta'e garuu asitti maal ta'a? B to C dha kan inni ta'uu qabu jechuudha. B to C dha inni kan ta'uu qabu. Kanaafuu the problem may be traced to the second premise. Akkuma jenne rakkoon kan uumame premisisii lammaffaa yaada bu'uuraa lammaffaa kanarratti jechuudha. All mammals are animal kan jedhu kun formiin isaadha sirrii miti jechuudha. Structurein inni ittiin taa'e kun jechuudha. Kanaafuu rakkoon isarra jira if the letters C and B leetarii C fi B yoo kan wal jala jijjiirru ta'ee the argument becomes valid ta'a. And the original argument with the same change introduced to also become valid ta'a but unsound argument ta'aadha jedha. Kanaafuu C fi B haa wal jala jijjiirru. All tigers are animals fudhannee all mammalsiin C dha jennee jirra. Animalsiin B dha jennee jirra. Wal jala C fi B jijjiirree B garana yeroo finne all animals are mammals jennee isa kana yoo kan jijjiirru ta'e argumentiin kun maal ta'a? Is a valid argument ta'a. Haala halluu all tigersiin A dha. Animalsiin B dha. All animalsiin asitti B'tu jira. Kanaafuu animalsiin B irra waan jiruuf B mammalsiin C dha haaraa waan ta'eef all tigersiin A dha jennee jirra. All mammals kan jedhu immoo C ta'a jechuudha.
Kanaafuu A to B, B to C, A to C ta'ee jira. Argumentiin keenya maal ta'ee jira? Is a valid argument ta'ee jira jechuudha. A to B, B to C, A to C. A to B ta'e jennaan B to C ta'e taanaan conclusioniin keenya A to C ta'a. Isa kana sirriitti qabadhaa. Asitti garuu A to B ta'ee kan asitti jiru kun immoo C to A yoo kan ta'u ta'e conclusioniin keenya maal ta'a? C to B ta'a jechuudha. Isaan kana lamaan yaada kana lamaan sirriitti qabadhaa. Kanaafuu erga akkana ta'ee booda immoo valid ta'ee jira garuu unsound ta'ee jira jedha. Unsound kan jedhu argumentiin tokko valid kan sound kan jedhamu valid plus all true premises yoo kan qabaatu ta'e premisesonni hundi dhugaa yoo kan ta'an ta'e argumentiin sun sound argumentiidha. Premisesiin tokko yoo kan false ta'u ta'e immoo argumentiin sun valid ta'u iyyuu unsoundidha jennee jira. All tigers are animals kan jedhu taayigaroonni yookiin qeerransoonni hundi bineensota eeyyeen bineensota sirriidha dhugaadha. All animals are mammals jedha. Bineensonni hundi hoosiftoota jedha. Bineensonni hoosiftoota miti. Bineensota ta'anii hoosiftoota kan hin taane jiru. Kanaafuu argumentiin kun falseidha. Kanaafuu argumentiin premisesiin kun falseidha. Premisesiin tokko keessaa false ta'e taanaan argumentiin tokko maal ta'a? Valid yoo kan ta'u ta'e unsound ta'a jechuudha. Inni bira hypothetical syllogismidha. If apes are intelligent, then apes can solve puzzles jedha. Apes can solve puzzles, therefore apes are intelligent. Apes jaldeessonni intelligentidha yookiin qaxaleedha. Then apes can solve. Kanaafuu puzzle yookiin waan wal xaxaa wayiidha hiikuu danda'u. Apes can solve problem, therefore apes are intelligent jedha. If implies implicationii waan ta'eef kun A implies B ta'ami. A implies B ta'a. A maal inni? Apes are intelligent jedha. Apes can solve problem in B ta'a. A implies B ta'a jechuudha. Kana jechuun gama biraatiin conditional statementii keessatti inni jalqabaa maal jedhama? Antecedent jedhama inni kun. Antecedent jedhama. Inni kun immoo maal jedhama? Consequent jedhama. Zeeniin booda kan jiru jechuudha. Kanaafuu implicationii keessatti premisesiin dhugaa ta'e taanaan, antecedentiin dhugaa ta'e taanaan, consequentiin maal ta'a? Guutumaan guututti dhugaadha kan inni ta'u. Guutumaan guututti. Maaliif? Implicationii keessatti inni jalqabaa true yoo ta'e, statementiin sun true ta'uudhaaf kan lammaffaa guutumaan guututti dhugaadha ta'uu kan inni qabu. Kanaafuu amma argumentii kana keessatti conditional statementiin nuu kennamee kan jalqaba dhufuu qabu yeroo hundaadhaa maal inni? Antecedentii fi consequentii erga laalleen booda jalqaba if apes are intelligent kan jedhu antecedentidha jennee jirra. Then can solve puzzleen immoo consequentidha jennee jirra. Kanaafuu jalqaba kan dhufuu qabu statementii kana keessatti maal inni? Antecedentidha. Itti aanee maaltu dhufu? Conclusionii irratti immoo consequentidha kan dhufuu qabu. Amma asirratti akkuma argitan apes can solve puzzleen maal inni? Consequentidha kan asitti dhufe. Btu dhufe jechuudha asirratti. Asitti immoo kan dhufe maal inni? Eedha. Kanaafuu argumentii keenya kana keessatti een dhufuu kan qabu biin dhufe jechuudha. Kanaafuu argumentiin kun is an invalid argumentidha jechuudha. Bifa isaa akkuma laal if A then B dha. A implies B kan jenne san jechuudha. B dha kan dhufe. B maal inni? Consequentidha. Antecedentiin jalqaba dhufuu osoo qabu jechuudha. Kaza conclusionii irratti immoo maaltu dhufe? Consequentidha. Antecedentidha kan dhufe. Argumentiin akkanaa maal jedhama? Affirming the consequent. Kana jechuun consequentidha kan inni mirkaneesse jechuudha. Kan inni raggaasise. Jalqaba raggaasisuu kan qabu antecedentidha. Raggaasisuu kan inni qabu. Ergasiidha xumura irratti conclusionii irratti consequentii fudhachuu kan qabu. Antecedentii yaada jalqabaa yaada bu'uuraa waan ta'eef conclusioniin keenya immoo consequentii waan ta'eef. Kanaafuu statementiin akkanaa isinitti dhufe taanaan jalqabarra kan jirudha A irratti kan dhufuu qabu. Asitti jalqaba if A and then B kan ta'e jalqaba A in dhufa ergasii conclusioniin immoo B ta'uu qabaadha. Isa kana sirriitti qabachuu qabdu. Amma affirming the consequentii jechuun amma kun consequentiidha kan inni mirkaneesse jechuudha. Garuu kan affirm gochuu qabu maal ta'ee? Antecedentidha jechuudha kan jalqaba dhufuu qabu. Dogongora validii irratti jechuudha. Invalidii waan ta'eef consequentii kan ta'e. In this case, if A and B are interchanged, if B wal jala kan jijjiirru ta'e, the first premises, the form becomes valid ta'a jechuudha. Wal jala yoo kan jijjiirru ta'e, A nas dhufe, B nas yoo kan dhufu ta'e, argumentiin kun valid ta'a. Original argument with the same change also becomes valid ta'a jechuudha. Original isaadha. If apes are intelligent, then apes can solve puzzle. Ergasii maal ta'aadha? Apes are intelligentin angel in dhufa. Ergasii therefore apes can solve problem in consequentin yookiin biin conclusionii ta'a jechuudha. Kanaafuu bifa kanaan haala salphaadhaan akkanatti hubachuu dandeessu. Hypothetical syllogism jechuudha. In distinguishing formal
From informal fallacy, remember that formal fallacy occur only in deductive argument. Kanaafuu formaalii informaalii irraa gargar yeroo baafnu wanti hubachuu qabnu formal fallacy keessatti formal fallacy kan inni uumamu deductive argumentii qofa keessatti jechuudha. Falmii deductive ta'e qofa keessatti formal fallacy kan inni uumamu. Inni lammaffaan informal fallacy dha. Informal fallacies are those mistakes in reasoning process of an argument that cannot be recognized by analyzing the structure of an argument but only through the analysis of the content of the argument. Informal fallacy kan jedhaman dogongoroota adeemsa sababeeffannaa falmii keessatti uumamanidha jechuudha. Kan maal hin taane kan structureedhaan hin uumamne jechuudha. Dogongoroota structureedhaan yookiin caasadhaan uumaman osoo hin taane dogongoroota maaliidhaan analysis of the content of the argument. Xiinxala qabiyyee falmii saniidhaan kan uumamanidha jechuudha. Sababa qabiyyee isaaniitiin, kontentiidhaan yookiin qabiyyee isaaniitiin kan uumaman malee kan caasaadhaan uumamanii miti jechuudha. Structureedhaan caasaa isaaniitiin yookiin boca isaaniitiin kan uumaman formal argumentiidha. Misteekiin sababa kontentiitiin yookiin qabiyyee argumentiin falmiin sun of keessatti qabuudhaan uumaman immoo informal fallacy jedhamu jechuudha. Kanaafuu informal fallacy jechuun dogongoroota hanqinnoota sababa maaliitiin uumaman qabiyyee falmii saniitiin, kontentii saniitiin uumamanidha. Isa keessattis only the meaning of the words. Hiika jechootaatiin jechuudha. How the statement are constructed. Akkamitti statementiin sun akka inni ijaarame hundaa'e. How inferences are made that reveals the faulty reasoning. Inference premises conclusioniin sun akkamitti faulty reasoning yookiin sababeeffannaa sobaa san akkamitti akka inni ibsu kan of keessatti qabatudha jechuudha inni kun. Fakkeenyaaf yeroo laallu all factories are plants jedha. All plants are things that contain chlorophyll. Therefore, all factories are things that contain chlorophyll. Statementii kana inspection isaadhaa laallee akkanumatti salphaa isaa yoo kallattiidhaan laallee bifa isaa laallee yeroo kan evaluate goonu ta'ee maal godhaa? Statementiin kun bifa armaan gadii akka inni qabaatu taasisa. All factories are plants akkuma jenne factoriin A'dha, plantiin B'dha. All plants kan jedhu plantiin asitti B ta'ee jira, B'dha. Contain chlorophyll, chlorophyllin immoo haaraa waan ta'een C ta'a. Therefore all factoriin A'n as jira, A, chlorophyllin immoo Cdha. Kanaafuu argumentiin kun valid argumentiidha. A to B, B to C ta'ee jira. Kaza argumentiin kun A to C ta'a jechuudha. A to C ta'a. Is a valid argumentii ta'a jechuudha. Karaa kanaan yoo ilaalu. All A are B, all B are C. Kanaafuu all ARC ta'a jechuudha. Valid argumentii ta'a. Maal isaa inspectionii isaadha kallattiidhaan formii isaa laalle. Since formii isaadha yeroo laallu argumentiin kun maal ta'a? Is a valid argumentii ta'a jechuudha. Formii isaadha laalle. Bifa isaa qofa, boca isaa qofa, structure isaa qofa laalle yoo laalle. Garuu argumentiin kun garuu validii miti. Conclude kan goonu valid argumentii miti. Maaliif clearly invalidiidha? Maaliif premisesiin isaa turuudha? Conclusioniin isaa garuu falseidha. All factories are plants is true. All plants are things that contain chlorophyll. True. All factories are things that contain chlorophyll. False. Factoroonni chlorophyll qaban. Kanaafuu kun false. Premises kun invalid jechuudha. Karaa kanaan yeroo laallu. Kanaafuu analysis of the content isaadha. Qabiyyee isaadha yeroo ilaallu meaning of word hiikaa jechoota yeroo laallu waan jeequ wayiidha kan argannu jechuudha as keessatti. Trouble waan nama godhu waan nama maaliif inni plant jedhu kun the word plant is used in different karaa gara lamaanii kan inni fayyadamne jechuudha as keessatti. The first premise means building where something is manufactured. Plantiin as keessatti jiru kun plant kan jedhu kun kan inni agarsiisu faabrikaa yookiin faaktoriin mana faaktoriin keessatti faabrikaan keessa jiru jechuudha. Faaktoriin sun buildingin yookiin manni inni keessatti dalagamu sun plant jedhama jechuudha. San ibsa kan jalqabaatirra plantiin jiru. Plantiin lammaffaarra jiru kun all plants kan jedhu kun immoo maal agarsiisa? Life formidha yookiin biqiloota kan inni agarsiisu. Kanaafuu jechi plantii jedhu kun hiikaa lama qaba jechuudha argumentii kana keessatti. Hiikaa lama kan inni qabu. Kanaafuu sababa kanaatiif qabiyyeen isaadha nu dogongorsee jira. Formii isaa yoo ilaallu argumentiin kun sirriidha. Qabiyyee isaa yoo ilaallu garuu argumentiin kun qabiyyeen isaa dogongora qabaa jechuudha. Kanaafuu invalid ta'a. Haasirreessinu mee argumentii kana. All factories are plants jennee jira. Plantiin kun amma kan factory wajjin wal qabate waan ta'eef A'dha. Kun immoo plants kan jennu B'n iddoo faabrikaawwan yookiin faaktoriiwwan sun itti ijaaramanidha. Manni isaan keessatti ijaaraman sun plants jedhama B'dha. All plants are things that contain
Chlorophyll kan jennu kun immoo biqiloota. Kanaafuu Cdha pilaantiin kun pilaantii biraa waan ta'eef jechuudha. Contain chlorophyll D'dha. Therefore olfactoriin A'dha asirratti kan contain chlorophyll kan jennu immoo D'dha. Akkana ta'a jechuudha foormiin isaadha. A to B, all ARB, all CRD, conclusion irratti all ARD. Waanuma waliin qabanne jechuudha. Waanuma tokko waan waliin qabanne waan ta'eef argumentiin kun invalid argumentii ta'a jechuudha. Bifa kanaan akkanatti summarize gootanii ilaaluu dandeessu jechuudha. Kan biraa xumura irratti gaaffilee yuunivarsiitonni yeroo garaagaraatitti qopheessanidha kanneen irraa kan walitti isinii qabeedha. True false'n gaaffiin 8 jiru. Gaaffii 8 kana true false yaalaa. Itti aanee immoo multiple choice'n yookiin filannoon immoo jiru. Hanga 15tti kan jiran gaaffileen 5 immoo gaaffileen 7 immoo kan true false'ti. Gaaffileen kun immoo kanaan dura yuunivarsiitonni garaagaraa kan qoranidha. Kanneen armaan gadii keessaa faalaasii qabamoo hin qabu yoo qabaate faalaasii kamiidha kan as keessa jiru kan jedhu barreessaa kan jedhudha. Isaan kanneen yaalaa jechuudha. Barattoota deebii isaa yaaltanii jalatti barreessitaniif karaa teelegiraamiidhaan gaaffii kanneenis deebii isaallee powerpointii kanaadha isiniifin kenna jechuudha. Kanaafuu jalatti deebii isaa kanaaf kaa'uu dandeessu. Bakkuma jirtanitti yeroo gaarii isiniif haa ta'u chaanaalii kana like, subscribe, share gochuudhaan hawaasa bal'aa biraa akka ga'u akka dhaqqabu taasisa.